ከቅርብ ግንባር በመፍጠር yeroo amma biyyoonni alaa tokko tokko isa fagoo fi dhihoo waliin adda oomuun birmadummaa biyya keenya irratti gidduu seenuun fedhii misoomuu biyya keenyaa daangessu yaalii daangaa keenya dhiibuu fi biyyoonni ollaa akka nurratti ka'an nutti duulaa turaniiru. ዘዋዋሪ ቅኝ ግዛት በመሆኑ ቅዱስ ሲኖዶስ ተቃውሞታል። hidha laga abbayyaa yoo hidhan Ameerikaanonni Misrii wal dhahu jechuudha. Kanaaf Misir keessattuu Ameerikaadhaaf strategic friendidha. Kanneen daawwattan oduulee ijoo keenya har'aati akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya oduulee har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerraa oduu waliin an Adam Said. Biyyoonni dhimma keessoo Itoophiyaa irratti gidduu seenan gocha isaaniirraa of qusachuu akka qaban qulqulluun Sinodoosii waamicha dhiheesse. Qulqulluun Sinodoosichaa dhimmoota garaagaraa irratti ibsa laateera. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaaf Alamuu Balaayi. Biyyoonni dhimma keessoo Itoophiyaa gidduu seenan gocha isaanii irraa akka of qusatan qulqulluun Sinodoosii Itoophiyaa yaadachiseera. Yaa'in qulqulluu Sinodoosii mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaa guyyoota 6 gaggeeffamaa ture xumurameera. Xumura yaa'ichaa ilaalchisee Paatriyaarkiin mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaa qulqulluun Abuna Maatiyaas ibsa kennaniiru. Gidduseentummaa biyyoota alaa yeroo ammaa mul'atu mormuun tokkummaa biyyaalessaa kabajisuun barbaachisaa ta'uu ibsaniiru. Itoophiyaanonni yoomiyyuu caalaa tokkummaa biyyaalessaa cimsanii weerartootaa fi gidduseentoota irraa biyya isaanii akka eeganii fi akka waliin dhaabbatanii gaafataniiru. አሁን ጊዜ አንዳንድ የውጭ ሀገራት ከሩቅ እና ከቅርብ ግንባር በመፍጠር yeroo amma biyyoonni alaa tokko tokko isa fagoo fi dhihoo waliin adda oomuun birmadummaa biyya keenya irratti gidduu seenuun fedhii misoomuu biyya keenyaa daangessu yaalii daangaa keenya dhiibuu fi biyyoonni ollaa akka nurratti ka'an nutti duulaa turaniiru. ዘዋዋሪ ቅኝ ግዛት በመሆኑ ቅዱስ ሲኖዶስ ተቃውሞታል። Itoophiyaan biyya kamiyyuu osoo hin miidhin qabeenya uumama isheetiin misoomuu fi hojiiwwan hojjechaa jirtu humni kamiyyuu gufachiisuu hin qabu jedhaniiru. Biyyittiin misooman guddachuu fi lammiilee ishee dukkana keessaa baasuuf kan ijaaraa jirtu hidha haaromsa guddichaa xumursiisuuf lammiileen biyyittii hundi hirmaannaa barbaachisuu akka taasisan gaafataniiru. ሀገራችን ኢትዮጵያ በልማት እንድታድግ biyyi keenya Itoophiyaan akka guddattuuf sadarkaa biyyoonni guddatan biraa geessuuf kanaanis hidha haaromsa lammiilee dukkanarraa gara ifaatti baasuudhaaf yaadamee ijaaramaa jiru gara boqonnaa xumurarra gaheera. Kun immoo Itoophiyaanonni hundi tokkummaa qabaachuu keenya agarsiisa. Ammas xumura ijaarsaaf lammiileen hundi akka hirmaatan. ላው ኢትዮጵያ እንዲረባረብ ጉባኤው ጥሪውን አቅርበዋል። Bu'aa filannoo irraa argame qaamni hundi amanee fudhachuu qabas jedhaniiru. Itoophiyaanonni uummataa fi biyyaaf ni ta'a kan jedhan akka filatanii fi nageenya filannoofis gahee
isaanii akka bahan qulqulluun paatriyaarkii yaadachisaniiru. ሀገራችን ኢትዮጵያ በልማት እንድታድግ ሌሎች ሀገራት ከደረሱበት ደረጃ ለመድረስ biyyi keenya Itoophiyaan akka guddattuuf sadarkaa biyyoonni guddatan biraa geessuuf karaanis hidha haaromsa lammiilee dukkanarraa gara ifaatti baasuudhaaf yaadamee ijaaramaa jiru gara boqonnaa xumurarra gaheera. Kun immoo Itoophiyaanonni hundi tokkummaa qabaachuu keenya agarsiisa. Ammas xumura ijaarsaaf lammiin hundi akka hirmaatan. ለግንባታው ፍጻሜ መላው ኢትዮጵያ እንዲረባረብ ጉባኤው ጥሪውን አቅርበዋል። biyyattii keessaa sababa walitti bu'iinsaan iddoo garaagaraatti uumameen lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'an gargaaruun aantummaa keenya agarsiisuu qabna jedhaniiru. Wal gargaaruu fi walii yaaduun yeroo kamiyyuu caalaa barbaachisaa akka ta'e ibsaniiru. በሀገራችን በተለያዩ አካባቢዎች በተፈጠረው አለመግባባት ምክንያት biyya keenya keessatti sababa walitti bu'iinsaan lammiilee qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'an mana malee kan jiraatanii fi sababa dhukkuba daddarbaa kanatti rakkoorra kan bu'an yeroo kamiyyuu caalaa gargaaruu fi yaaduu qabna. አሁን ለችግራቸው እንድንደርስላቸው ቅዱስ ሲኖዶስ ጥሪውን አቅርበዋል። filannoon biyyaalessaa marsaa jaaffaan nagaan akka xumuramuuf hunduu gaheesaa bahachuu akka qabu abbootiin amantii bulchiinsa magaalaa Bahar Daar dhaamsa dabarsan. Gabaasa Yeeshuwaas Kaffeef milkeessaa dheeressa. Filannoon biyyoolessaa marsaa jaaffaan nageenyaan akka xumuramu abbootiin amantii magaalaa Bahar Daaritti argaman waamicha dhiyeessan. Filannichi naga qabeessa, haqaa fi dimokiraasawaa ta'ee akka xumuramuuf hunduu kan gaheesaa akka bahatu abbootiin amantii bulchiinsa magaalaa Bahar Daar kun waamicha dhiyeessaniiru. Abbootiin amantii kun aangaa'ota olaanoo naannichaa fi bulchiinsa magaalichaa wajjinis marii taasisaniiru. ምርጫውን ህዝቡ በሰላማዊ መንገድ filannicha uummatni keenya naga qabeessaa fi bilisummaadhaan filatee akka deebi'u hokkarri kamiyyuu osoo hin uumamin hunduu obbolaa ta'ee waan isa fayyadu yaada mataa isaatiin murteessee nageenyaan filatee nageenyaan deebi'uu qaba. በምርጫው ዙሪያ ላይ የራሱን ሐሳብ የራሱን ውሳኔ ወስኖ በሰላም መርጦ በሰላም እንዲገባ ወጣቱም በስራው አዛውንቱም ሁሉም ኢትዮጵያ ለማድረግ ሀገራችንን ሰላም እንድትሆን ለመጠበቅ dargaggoonni hojii isaaniitiin maanguddoonni
hunduu Itoophiyaa gochuuf biyyi keenya nagaa akka taatu eeguuf gaheen tokkoon keenya akka barbaachisu namana. Hundi keenya filachuuf kaardii baafanneerra. Hundi keenya nu fayyada kan jennu, nu tarkaanfachiisa kan jennu filachuuf kaaneerra. Kanaafuu filannichi nagaan akka xumuramu ni kadhanna ni lallabnas። ሰላም እንዲሆን ሀገራችን በሰላም ይሄ ምርጫ እንዲጠናቀቅ እንጸልያለን። ይሄንን እንሰብካለን። ለሀገር የማይመች ለህዝብ የማይመች ለሰው ልጅ ደግሞ ምድርን የምትመች ምድር አድርጎ ሊሰራ የማይችል ሰው waan biyyaaf hin tolle waan ummataaf hin tolle ilma namaatiif dacheen akka hin tolle taayisaa kan hojjetu gara maddiitti dhiisuun kan isatti tolu filannoo itti filatudha. Mirga filachuu isaa hunduu fayyadamuu qaba. Kana immoo karaa gaarummaan fayyadamuu qaba. ገንቢ መልኩ እንዲጠቀም የሚል ምክር የምንሰጥበት መድረክ ነው መሆን ያለበት። Aangaa'ota olaanoo naannoo waltajjicha irratti argaman keessaa Koomishinarri Koomishinii Ispoortii Naannoo Amaaraa Obbo Baazazaa Caanneen waltajjii marichaa irratti abbootii amantii wajjin mari'achuun shoorri isaa olaanaa ta'uu caqasaniiru. Filannoo fi dhimmoota wal fakkaatan birootiin nageenyi uummataa akka hin boorofne waliin hojjechuuf akka dandeessisus himaniiru. ከሃይማኖት መሪዎች ጋር ከልብ ካልተነጋገርን ከሌላው ጋር ከልብ መነጋገር አንችልም። Abbootii amantii wajjin onneerraa yoo walitti dubbachuu baanne isa kaan wajjin dubbachuu hin dandeenyu. Uummanni waliigalaa akka waliigalaatti filannichi haqa qabeessa nagaa fi bilisa ta'ee rakkoo tokko malee akka duraanitti osoo hin sodaatin akka xumuramu ni barbaada. Kana kan milkeessuu qabnu waliin taaneeti. ያለብን በጋራ ሆነን ነው ጉዳዩ። Ijaarsi piroojeektii daandii saffisaa Adaamaa Awaash jalqabame. Qaama koriidarii geejjibaa Itiyoo Jibuutii kan ta'e daandiin kun walitti hidhamiinsa Itoophiyaan naannawicha waliin gama hundaan qabdu akka cimsu himameera. Dabalata qabna. Qaama koriidarii geejjibaa Itiyoo Jibuutii kan ta'e ijaarsi daandii saffisaa Adaamaa Awaash marsaa jalqabaa eegalameera. Daandiin saffisaa Adaamaa Awaash kiiloomeetira 130 kan dheeratu yoo ta'u, marsaan jalqabaa amma eegalame immoo kiiloomeetira 60 dheerata. Daandiin kun birrii biliyoona 6.6 kan ijaaramu yoo ta'u, maallaqichis baankii misooma Afrikaa irraa liqaan kan argamedha. Sirna jalqabsiisuu piroojeektichaa
irratti muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed dabalatee aangaa'onni mootummaa olaanoo naannoo fi federaalaa argamaniiru. Ijaarsa daandii kanaa kan jalqabsiisan muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed pirojektichi Itoophiyaa biyyoota ollaa waliin karaalee adda addaan walitti hidhuuf xiyyeeffannaan kennamuu agarsiisaa jedhaniiru. Daandichi faayidaalee hawaasummaa fi dinagdee hedduu akka qabaatu kan ibsan Dr. Abiy hojiin daandilee babal'isuu kun cimee akka itti fufu simaniiru. Itoophiyaan dargaggoota halkanii fi guyyaa hojjetanii qabeenya horan ni barbaadde kan jedhan muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed jijjiiramatti akka ceenuuf harka wal qabannee ka'uu qabnas jedhaniiru. Bara dhufu hidhata bishaanii xixiqqaa fi giddu galeessaa 100 ol ijaaruunii fi bishaan tursuun hojii waggaatti 3 oomishuuf dandeessan raawwachaa akka jiranis addeessaniiru. Gama biraatiin nageenya mirkaneessuunii fi lammiilee buqqaan gara qe'ee isaaniitti deebisuun gara qonnaatti akka galan gochuuf hojiin hojjetamaa jiraachuus muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed himaniiru. Ijaarsi daandichaa yeroo xumuramu walitti hidhamiinsa Itoophiyaan karaa siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaan sadarkaa ardittiitti qabdu akka cimuuf shoora olaanaa akka qabaatus itti amanameera. Daandiin saffisaa kun buufata Jibuutii kan sochiin daldalaa alaa fi keessaa 90% ta'u itti gaggeeffamu dabalatee naannoo gaanfaa Afrikaatti kan argaman akka filannootti fayyadamuuf akka dandeessu himameera. Oduun keenya akkuma itti fufeetti jira amma immoo oduulee keenya damee keenya Addis Ababaarraa nu ergamanitti hin ca'a. Gidduu seentummaa Ameerikaa biyya keenya irratti taasistu kan yeroo jalqabaa miti jedhan hayyuun seenaa Tsaggaayee Morodaa. Ameerikaan fedhii ofii eegsisuuf malee biyya kamiifuu yaadan qabdus jedhaniiru. Maartaa Geetaachoo. Ameerikaa yeroo hedduu dhimmoota biyya keenyatti harka galchaa turushee seenaan ni dubbata. Jiddu seentummaa Ameerikaa faayidaa ofii eegsisu malee biyya kamiifuu yaaddee miti. Sirnoota mootummoota darban uummata Itoophiyaa hacuuccaa fi cunqursaa geessaa turan osoo beektus faayidaa Ameerikaa waan eegaa turaniif cal'isaan laalaa turteetti jedhu. Yuunivarsiitii Madda Walaabutti barsiisaa seenaa kan ta'an Tsaggaayee Morodaa. Naannoo gaanfa Afrikaa yeroo san Ijiptii wal dhabanii waan turaniif
Ijiptiin Haayila Sillaasee ofitti qabataniit naannoo Middle East kan ittiin tasgabbeeffachaa turan yookiin bakka buufata waraanaa godhatanii turan Itoophiyaa. Ergasii bara 1960 booda keessattuu gaafa Gamaal Abdel Naasir ajjeefamee mootummaan Ameerikaan deeggartu aangoo qabatu yeroo san irraa jalqabe fuula isaa Itoophiyaa irraa garagalche. Maaliif istiraatiijiidhaan yookiin ji'oopolitiksiidhaan Itoophiyaa caalaa kan bu'aa buustuuf Misiri. Faayidaa Gibxi irraa argattu akka hin dhabneef jecha kallattiin fi al-kallattiin Itoophiyaa laga Abbayaatti akka hin fayyadamne hojjechaa turtee jirti. Ameerikaan hidha haaromsaa laga Abbayaa akka hin hojjetamne kan gootu faayidaa Gibxi irraa argattu akka hin dhabneef malee hidhichi biyyoota yaa'aa gadi irratti miidhaa akka hin qabne sirriitti beekti. Hidha laga Abbayyaa kana kan qo'atan bara Haayila Sillaasee Ameerikaanota. Hidhaan har'a hidhame kun Ameerikaan qo'atame. Garuu implementiin godhamne. Haayila Sillaaseedhaan walitti bu'iinsi hin uumame walitti bu'iinsa dhabuu ta'uun Ijipti wajjin hariiroon qaban cimaa wadeemu hidha laga Abbayyaa piroojeektiin isaan qo'atan achumatti dhaabatee ture. Maaliif hidha laga Abbayyaa yoo hidhan Ameerikaanonni Misirii wal dhabu jechuudha. Kanaaf Misir keessattuu Ameerikaadhaaf istiraatiijik fireendiidha yookiin hiriyaa naannoo ittiin to'achuudha. Naannoo rakkoo Israa'el jiru kana Ameerikaan kan ittiin to'attu Ijipti. Biyyoota Arabaa kan ittiin to'attu Ijipti. Lammaffaa bo'oonis immoo diinagdee addunyaa keessatti gahee olaanaa qaba. Kanaaf Itoophiyaa caalaa eenyumicha uffachuu barbaadde Ijipti. Asirratti wanni si kaasu bara 1876 gaafa Ijiptoonni Itoophiyaa weeraranii jiru bara Atsee Yohaannis loltuun Ijipti kan hoogganamaa ture Jeneraal Looniin kan jedhamu lammii Ameerikaati. Hin mo'ame malee. Itoophiyaan injifannoo Adwaa addunyaaf yoo ifoomsitu yeroo gurraachonnis gammachuu guddaa keessa turan fakkeenyuma Itoophiyaatiin kan gubatte Ameerikaa qoqqobbii meeshaa waraanaa dabarsuun harka cinaatiin Itoophiyaa midhuuf hojjettee jirti. Akka barsiisaa Tsaggaayee Moradaa ibsanitti. Ameerikaanonni gurraachi hinduullaa gara Itoophiyaa akkamitti biyya birmadummaa qabdu biyya Afrikaa kophaa ishee birmadummaa qabdu hin deeggarra jedhanii Ameerikaanonni yoo ka'an mootummaan Ameerikaa garuu non aggression pact jedheet Itoophiyaattis Xaaliyaanittis meeshaa waraanaa akka hin gurguramne jedheet eenyu miidhe Itoophiyaa miidhe yeroo sana. Maaliif Xaaliyaaniin biyya Awurooppaatti meeshaa waraanaa olloota biraarraa hin argatte. Waraana Somaaliyaa gargaaruunis
seenaa hin dagatamne raawwattee jirti. Bara hedduuf Itoophiyaan qabeenya uumamaa fi mirga fayyadamummaa ishee akka hin milkeessine tattaafatanis Itoophiyaan seenaa mo'achuu malee seenaa mo'atamuu hin qabdu kan jedhan barsiisaa Tsaggaayee ammas injifannoon keenyadha jedhu. Ammallee immoo boodee bara waraana Somaalee 1878 fi 78 fi 79 77 irraa jalqabee turu kan ekonomikaalii fi mooraalii kan Somaalee cinaa dhaabattee turte Ameerikaadha. Meeshaa waraanaa irratti hirmaate. Meeshaa waraanaa namoonni karaa waraanaa agarsiisuudhaan waan maran maaliif Soviet Russian Itoophiyaan sooshaalizimii ta'uu isheetii fi Soviet Russia fi Cuban gara Itoophiyaa seenuun isaanii Ameerikaan immoo gara Somaaleetiin gorteeti Itoophiyaa waraanaa turte jechuudha. Akka reefu siibsetti gaa waraana kana sadeen irrattu Ameerikaan hin milkoofne. Ammas qoqqobbii gooteerti itti seenuun diinagdee hin jira. Kuni yoo Itoophiyaanonni dhuguma boruu yaadan ta'e seenaa darbini kaasnee madaa xuxuqurra boru akkamitti nagaan jiraanne biyya lalistee fi dagaagde keessatti nagaan jiraanne ceena yaada jedhu osoo ka'ee yaada cimaa taa'ee dheetan kaasa. Itoophiyaa cimtuu ijaaruu fi tokkummaa fi birmadummaa ishee eegsisuun lammiilee irraa eegama jedhan ogeessa seeraa fi abukaatoo Wandimuu ibsa. Keessattuu uummata Oromoo fi Amaaraa walitti buusuun kaayyoo diinota keenyaa ta'uu beekuun of eeggannoo fi walii hubachuu danda'u qabus jedhaniiru. Daani'eel Malaakuu dabalata qaba. Itoophiyaa keessatti yeroo baay'ee dhaabbilee amantaa fi saba jidduuttiin wal dhabdiin uumamuu rakkoolee siyaasaa fi hawaasummaa biyya keenya keessatti uumuuf sababa ta'uun isaan ni beekama. Keessumaayyuu uummata Amaaraa fi uummata Oromoo walitti hidheenya seenaa jaarraa hedduu qabaachuu isaan ifaadha. Dhigaaniif lafeen walitti hidhamsaa kan qaban ta'ee osoo jiru saba lamaan walitti buusuu fi seera hedduu xaaxamaa jiraachuun isaa ogeessaa seeraa fi abukaatoo Wandimuu Ibsaa Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshiniitiin himaniiru. Aanaa to'atee ganda hedduu to'atee haala turutu ture jechuudha. Dhuma gara dhumaa kana immoo gara Tigraay kanaan waraana haala raayyaa ittisa biyyaa keenya akka malee salphiseen waraana nutti baname jechuudha. Kanaafuu humnoonni dimokiraasii hin feene. Humnoonni yaadaan wal falmanii biyya kana keessatti filannoof qopheessuu hin feene qaxxaamuran aangoo qabachuu humnoonni barbaadan bakka gara garaatti rakkoo kaasaa jiru. Keessumattuu saboota Oromoodhaa fi saboota Amaaraa walitti buusuuf tahe jedhamee wanni suukaneessaan iddoo adda addaatti raawwatamaa jira jechuudha. Amma asitti maaltu barbaadamaa? Amaara Oromiyaa keessa jiraatu gocha suukaneessaa ta'e irratti raawwachuudhaan uummanni Amaaraa mootummaa kana irratti akka amantaa dhabu. Oromoo naannoo Amaaraa keessa jiraatu irratti akkasuma gocha hin taane raawwachuudhaan uummanni Oromoo mootummaa kana irratti akka amantaa dhabu. Walii isaa immoo akka wal shakku, akka wal fixxaatti deemu sochiileen gochuutu jira. Egaan daawwattoota keenya kutaa tokkoffaan qophii keenya har'aa asuma irratti xumura. Kutaa lammaffaa torbee ittaanu walitti haa deebinu. Horaa bulaa.